Salaatee yeroo biraatti bishaan argate. Bishaan kan itti deebi'ee dhiqatamoo tayammuma san irraa buuse. Odumaa salaanni keessa jiru. Salaata salaata salaata. Salaata salaatee ka'ee Dura bishaan dhabee. eega salaanni taree, eega zuhriin taree, eega ittiin zuhrii ta'e argate moo oduma ittiin jiru argate? Salaata san salaatee tayammuma gisee san hin arganne. Fakkeenya salaata zuhrii yoo ta'e achi dhufan Bishaan argate. Bishaan tayammuma san irraa buuse moo bishaan. Gaafiin dhimma tayammumaatiin qabee gaafii bareedatu ka'e, xiyyeeffadha. Tokkoffaa, nam tokko tayammumaan yoo salaata tokko salaatee ka'e, zuhrii yoo tayammumaan salaate, ufii wudu'a tayammumaan balleessine ima qaba. Salaanni asraa yoo itti ga'e, an wudu'a tayammumaa qaba je, salaanni asraa yoo ga'u bishaan argatee jira. Zuhrii tayammumaan salaate, wudu'a tayammumaan qaba. Tokko, wudu'a tayammumaatiin salaata tokko ol salaatuun danda'amu hin danda'amu? Nam tokko zuhrii tayammuma godha, bishaan dhabee, asrallee bishaan hin arganne, wudu'a tayammumaa, wudu'a tokkoon bishaan hin argatiniin waggaa 10 yoo salaatte hin ta'a. Kanaaf nam tokko yoo zuhurii tayammumaan salaate, ufii wudu'a tayammumaan qaba, bishaan waytii asraan gahu bishaan argate, waytii bishaan dhufe ollaayii caba wuduuni. Seera nawaaqida tayammumaatira wanna tayammuma namaa diigurra ati cabsuun barbaachisu. Amma wuduuni biroo cabsuu barbaachisaami. Wuduuni tayammumaa, namni tayammumaan tayammuma godhee salaate, ati cabsuu kee hin barbaadu. Ati bishaan argattee tayammumaan salaattemi, waytii bishaan bombaan dhufee bishaan argame ufumaa bada. Ati ganaa wuduu qaba jechuun hin jiru, ufumaa bada mubaasharatan, online bakkumatti bada, ufumaa tilqaa'i bakkumatti bada. Kanaaf jecha nam tokko yoo zuhrii tayammumaan salaate, ufii wuduuma qaba. Fakkeenya masjiduma kanaa fudhannuu, bishaan hin jiru. Zuhrii ol seenee yookaan magriiba ol seenee salaata. Jidduma kana bishaan botteen fidde. An amma wudu'an qaba itti fufan jedha. Wuduuni wayituma bishaan mana masjida kana ol seene, wuduuni daaraa bubbeen fuute ta'e kanaaf. Kanaafuu ma'anan kanaa maal jecha? Namni bishaan dhabee waddaate, qanii bishaan dhufe, wudu'an qabu. Ani hin cabsineen hin jiru. Lakki, hin cabsineen hin jiru. Cabe bishaan, bishaan nu arginaan wayituma san caba taamumni. Kabiraa zuhurii bishaan dhabee salaata. Yoo an salaatee ka'u bishaan biraa bishaan dhufe, zuhurii salaate bishaaniin tayammumaan. Yoo ani akkana takkaa jedhu salaatee waan irraa bahu, bishaan dhufee jira. Salaata zuhurii ka tayammumaan salaate kana bishaan dhufnaan ganaa diigee salaata, bishaan waddaadhee salaata moo kama tayammumaa santu naagaa? Kama tayammumaa santu sii gaya. Yoo deebiftee salaattee maasiyaan qabu. Haasofni kun isinii galaa jira? Zuhurii wudu'aan salaan, tayammumaan salaanna. Yoo imaamni salaa nuu baafatan bishaan dhufee jira. Itti deebinee waddaannee salaanna moo sanumatu nuu gaya? Sanumatu nuu gaya. Yoo deebinee itti waddaannee salaannelleen maasiyaan qabu. Wanni akkanaa zaman sahaabaa Nabi Muhammad irratti argaman. Sallallahu alaihi wasallam, sahaabaan lamaa wayii oduma karaa deeman bishaan dhabanii tayammumaan salaatan. Yoo xiqqoo achi deeman, biyyan beekanii, bishaan lagatti dhufan. Tokko abboo duraa bishaan dhabee salaate, ammaan salaata deebisuu qaba jedhee salaate. Tokko immoo an dura bishaan dhabee salaate. Salaatni tiyya deemte, Rabbi bira geette, waan irra deebi'uuf hin jiruu jedhe. Wal dhabanii miree fatwaa Nabi Muhammadin bira deeman sallallahu alaihi wasallam. Ka salaata lama salaate saniin gaafii isin gaafadhu jira. Xiyyeeffadha. Ka salaata lama salaate saniin sawaaba lama argattee jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka salaata tayammumaan salaatee bishaan argannaan waddaatee deebisaniin sawaaba lama argattee jedhanii, ajrii lama. Kaan immootu sunnaa ta'e, kan mootuu salaata hin deebisin sanii sunnaa ta'e gaxxamtee jedhaniin. Kamtu caala, jamaa? Ka sawaaba lama argate caala moo ka sunnaa gaxxamte jedhaniin santu caala? Ka sawaaba lama argate caala. Mirga ka feetan jechuuf. Ka sawaaba lama argate caala. Ka sunnaati. Wal dhabdan kaa isinuu akkuma jarri lamaa wal dhabanii kun waddaatee salaati. Kamiree waliigallee deemuu qabna. Ka sawaaba lama argate. Maaliif? Kun illee ajaja hin dinne bara sawaaba lama odoo ajaja ta'uu baate sawaaba iyyuu hin argatu. Sawaaba maaliif? Alaa kullaa yeroo fayyadamuuf ka sunnaa gaxxametu caala. Hojiin sunnaa hojii sunnaa gaxxame caala. Suni ifaajje nama ifaaje rabbi hojii namaan balleessu jecha maaf malee ka sunnaa gaxxame ka deebi kan deebisintu caala jecha ka deebiserra. Deebisulleen bakka wajjin argitanii deebisulleen ima bakka. Laakiin keessa sawaaba qabu deebisuu dhabuudha. Naam. Waadihaami. Eewa. Aha. Ayyee. Ayyee. Aha. Aha. Achumarra ta'in tunuu lama geetti dhiisimee itti deebifta. Kanarraa yoo tanaa galle laga kanamatti as eenu laga jedhan namni karaa deemu kanamatti aanu ce'aniiti kaan ce'aa gaafatan jedhan. Yoo kanatti aanu kana hin ce'in maal naa godha kun ceesiseef. Fakkeenyaaf laga afoon jira layni lama. Kachi aanuun ceesise yoo naan jedhan kan odoo hin ce'in kanamatti aanuun ce'anii kaan ce'aa kaan ceesisaa gaafatan jedhani gaafin tunuu guddoodha. Dubbiin tokko. Yaa jamaa namni qur'aana lafzii qara'e sawaaba qaba laakiin aaliman jedhamu sheekan jedhamu nama qara'e jedhamu. Harri kama amma namni yoo qur'aana kana beekuuf yoo tafsiira qur'aanaan beekin. Kana. Kalammaffaa salaata diddee jedha. Dubartiin salaata diddu hin jirtu. Namoota salaachisuu dide malee. Dubartiin jirti jedhan hasaasanii. Walitti ani hin jirtu jedhe isin hin jirti. Mee eenyuun jirti jedhe. Mee an dubartiin salaata diddu hin jirtu nama salaachisu dhabame. Walii gallamu waliin gallu walii galan alaa galani. Ta diddu hin jirti. Tayyib baga wal arganne. Akkamitti diddi? Ayyee. Ayyee. Akkas. Waa isin gaafadha. Dubartii dhaqa fuutanii galtaniin nyaata isiniin gootu. Karran bantu. Manan hartu. Har'allee mana haradhu jettaniin hin diddi. Nyaata godhe jedhaniin hin diddi. Akkamatti didde jettanii dhiiftan moo tarkaanfitu jira. Amma dubartii galtanii firaasha irraan ka'u jettan. Nyaata achi naa fidi dhugaatii naa fidi manan haruun nazzafu waan godhu jetti. Maal godha yaadesi jettan moo guyyaa tokko bira ooltanii dubartii akkana. Dhuguma haasofnu. Dubartii manaan galtanii laa bishaani, laa buna, laa shaayii, laa mana haratu, laa mana cufatu, laa uffata keessa, laa daa'iman, laa qe'ee. Dubartii kana guyyaa lama bira ooluu danda'a? Kan salaanne waggaa 30 hojii ta'an. Akkasiimi. Dubartiin tun yaa dhiyana abbaa manaati godhu yookaan deemu malee chaansii biraa qabdi namni akkatti jaarsummaa haasa'ee taa'i. Dhiira akkanatti namni horatan jedhuun jira odoo. Isin carraan isin yookaan deemu maarree didde nyaata naa didde jedhee namni bira taa'u jira haadha manaa jira haji. Awachaasaa wajjin fixanna. Maarree salaan illee odoo haga kokkee teennaa itti dubbannu san odoo haga kokkee teennaa itti dubbannu yoo isin nyaata yoo lafaa dhaba yoo waa badan yoo meeshaan kubbaayyeen shaayii odoo haga kubbaayyeen shaayii yoo cabtu kubbaayyeen duraan shilingii jennaan kaafaan durii dinaa soofna amma birrii dhibballee haa taatu yoo kubbaayyeen shaayii cabxe yoo meeshaa wahii uffatuun fi namni nyaara qabu uffatuma kana yoo ganama as kaayee biraa deeme yoo achitti itti deebi'e jahannamii fakkaatu fuulli isaa jijjiirameetini. Salaata kana salaat uffata sii bitee salaat kana sii godhee salaat rabbi si gaafata maal rakkadhe hin rakkanne. Haqumaan salaat dubartilleen filadhu jedhaniin wajjin teennamu jiruu ijaarannee hojjetee hin salaa akkuma wayittii nyaataa yoo nyaata namaan goone yoo gabbaatee akka warra baadiyyaatitti horii gadi hin baafne dubartii ilmata hin beekne taharata hin beekne abbaa manaatti godha hin beekne waa horii taatee faagulloo taatee qallabaa jedha namtichi ganduutti yaa hin maraate nama dubartii akkana wajjin jiraatu hin maraate jedhaniin nama fayyaa qabu jedhaniin nam tokko aanan qabee hidhata faagulloo taatee qallabnaa manatti jedha ta dhiyaana see didde ta rabbiin didde hoo hagam odoo sarara diimaa yaa ayittiti yaa salaatu yaa addaan deemuu carraan biraan jiru jedhaniin akkuma qanii qoonqoo teenna yoo isin nu diddu homa san goone yaa na bira teetti nagayaan yaan salaatti fakkeenya isin yaa himu maqallee yoo nama maqaan dha'u malee biyya maqaa himata akkas nama suudee kashiita kana hin beektaniini mucaa wayii achi itti fuudhan firarraa isin mukuree salaata waliin beektu isin mushurraadhaa galaniini dib jettee birbirsi itti uffisanii ciisaa jirti magriibni gahe mucaan daa'idha yoo itti ol ilaalu isaan idaayyaadha salaata kanaan waliin beekan haaratiyya gandallee ka biraa dhufte namallee ka biraatti dhufte amalallee ka biraatti dhufte ciisni ciisa durii achitti ciisuu beeyta malee ka'i salaatii jedheen yookaan amma farda kiyyaan biyya irraa fuudhe illee naannoo diqsiisi edan odoo sin bulchin wallaahi inna lillaahi ibaadan fuqana wallaahi akkas edan sin bulchu jedhe.